Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi akkam jirtan, fayyaan keessan jiru jireenya afiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Akkam jirtan, nagaan keessan? Baganaa jiraattanii sa'a kana eegdanii isiniin jedha. Dhiifamaa isinirraayis badee jira, dhiifama isiniin jedha, dhiifama guddaa isin gaafadha. Ka har'a sa'aadaa hoo hangina turtee maal qabattee dhuftee jechuun keessanii dhoolu daawwattoota kiyya jechuudha. Wallaahi har'a waan haarayallee miti, garuu ammaa hooma haaraya. Ka rabbiin kun waan fedhe dalagaa gaggaragalchuu jedha rabbal aalamiin, subhaanallah. Namni tokko kaniin sharrii namatti yaadu, kaniin diiggaa namaa yaadu jechuudha. Jazaan dur ni turti, subhaanallah. Ta ammaa ooltee hin bultuu jechuudha. Har'a ma waa'ee maalii irraa haasa'uu deemtii sa'aadaan, maaliif waan kana mata duree nu goote jechuun keessan hin oolu daawwattoota kiyya. Har'a waa'ee eenyu irraa isinii haasa yoo jettan, warra saahibban Abubakar jechuudha. Daawwattoota saahibban Abubakar, jaalalleedhaan Abubakar. Har'a Sa'id irraa isinii haasa'uu deema jechuudha. Sa'id, maashaallah tabaarakallah, ni beeytanii gaafa dubbii tiyyaasa. Irra caalaan namaa ka haqa keessa hin beekne jechuudha, subhaanallah. Wanni Sa'id dubbatu kun dhugaadhaa, dhugaadhaa, dhugaadhaa jechaa turtan isin warri daawwattoonni kiyyallee jechuudha. Tamaam, rabbiin hoo ka subhaanallah haqa namaa tana xiqqashollee dabsuu hin dandeenye, ka wanni takkallee isa jalaa hin dhukanne, rabbal aalamiinni haqa namaa tana suutuma teessisee teessiseeti suutuma dhawaataan ol baasa. Wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ittillee gammachuun qabu garuu, tamaam, ittillee gammachuun qabu garuu haala isaan narra dalaganiif, waan isaan na godhaa turaniif jechuudha. Ittillee gammaduu danda'a. Ammoo dalagaa rabbii kanaa, subhaanallah, yoo ati sabbarte, rabbiin sabrii irratti sabruun jamiil, yoo rabbi sabrii imaana qabdu rabbi sii hanne jechuudha. Sabrii san keessa ajrii guddo jira jedha rabbiin, subhaanallah. Har'a kunoo kalee Abubakariin sa'aadaan akkana gootee, akkana gootee, akkana gootee, akkana gootee, akkana taatee jedheen irraa haasayaa ture jechuudha. Har'a hoo maal jedhee haasaya miidiyaa irratti ol bahee? Jaartiin tiyya akkanatti maalii taatee? Abdiin kalee saahiba isaati, lubbuudha, afaanii wal fudhatanii ana takkittii irratti dhiira nama meeqaan narra duulaa turan. Yaa obboleeyyan tiyya, mee dalagaa rabbii kanaa laalaa, subhaanallah. Nama meeqaan narra duulaa turan? Nama meeqaan narraa lallabaa turan? Nama meeqaan na arrabsaa turan? An ammallee namarra eeggadhu jazaa tiyya rabbumarra eeggadha insha Allahu ta'ala. Isin daawwattoonni kiyyas warri koomentii waan tokko osoo hin hubatin, viidiyoo tokko osoo laaltanii hin xumurin jechuu, arrabuma namaatiif hin fiiginaa. Arraba namaatiif hin fiiginaa. Warroonni hin dulloomne, nu ganaa umriin keenya daa'ima jettanii dulloota, dulloota, dulloota namaan jechaa ooltanillee, aakhirri keessan deemee deemee dullummaan isin hin hanqattu jechuudha. Dullummaan ulfinna, dullummaan arraba illee hin qabdu, dullummaan salphina illee hin qabdu. Rabbiin isiniif fakkeesse. Rabbiin umrii dullummaatiin yaa Rabbi nu gahi jedhee kadhata namni uf beeku jechuudha. Rabbi khaxara karaa nama hin kutini, subhaanallah. Umriin dullummaa kabajaa guddoodha warra hin beekneef jechuudha. Tamaam, daawwattoonni kiyya jechuudha. Natti hin mufatinaa, nallee okkolchaadha. Garuu waa hedduun taazabee, namni tokko yoo waan tokko viidiyoo dogoggoraa yookiin fokkataa waan hin taane namni waraabe, namni nama arrabsuun aadi waan jiraati. Tamaam, wanni waan dogoggora ta'eef, wanni sun waan fudhatama hin qabne waan ta'eef jechuudha. Namni tokko yoo viidiyoo namaa waraabe, ayyi viidiyoo irratti oluma bayaniituma warrummaan arraba namaatiif achi gubbaa taa'ettan, sirriin jirtan isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa, sirriin jirtanii of sirreessaa isiniin jedha. Bakka dogoggora qabnutti nu arrabsuu miti dandeennaan nutumallee, tamaam. Garuu ammoo bakka dogoggorri hin jirretti oluma kaatanii arrabuma namaatiif, ka viidiyoo sanuu laalle, mata duree viidiyoo saniitu waan isaa haga keessi isaa hin hubanne taniituma naman arrabsinaa isiniin jedha. Nuti homaa nu miidhu arrabni keessan. Arrabni keessan nu miidhu, nu arrabsaa ooltanillee, ani wallaahi ofii akka kiyyatti umrii dullummaa sana alhamdulillaahi rabbil aalamiin, tagana haftellee rabbiin naan haa ga'u isiniin jedha. Umrii dullummaa ittiin gammada malee ittiin gattu. Umriin dullummaa arraballee jedhee arrabattillee fudhadhu obboleeyyan kiyya. Kanaaf jechuudha, warroonni akka jettanii yeroo hedduu nama arrabsitan, koomentii jalatti barreessitanii nama arrabsitan jechuudha. Of sirreessaa isiniin jechuu barbaadeeti. Kanatti aansee ammoo Sa'id har'a maal haasa'u jira? Zamanni kanaan beekaatuma miidiyaa kanarraa bu'eeti ofirraa dhiisee jechuudha. Nama wajjillee waree namaa tumuullee hin dhaqqabu jedheetuma ofirraa dhiisee dalagaa kiyya oofachuu jira jechuudha. Amma maal haasayaa jira jechuudha? Jaartii isaatirraa haasa'u jira. Akkanatti ilmaan gattee manaa baaftee manaa baatee jirti. Eenyu? Saahiba kalee garaa keessa wal kaayatan. Saahiba kalee akka lubbuutitti waliin duunaa waliif kaana. Waliin jiraanna waliin jedhantu jaartii wal jalaa baafataa? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Subhaanallah. Kanatu har'a saahiba jechuun ummata akkanaa kana jechuudha. Saahiba jechuun saahiba bultii walii diigu malee ka bultii walii ijaaru hin jiru zamana kana keessa. Wayta an jedhu isin dhugaan seetan. Wayta an akkas jedhee gizee meeqa irra deebi'ee iyyu nam tokko dhugaan hin sehu. Nagahuma iyyitii na seetan isin. Baga immoo Rabbiin ol baase. Haqa Rabbiin ammallee lafa hin kaahinii abbaa haqaa Rabbi irra haa oolchu isiniin jedha. Kanaaf ammoo obboleettii tiyya Nuuriyaa ka gaafa duraa akkasitti dhiiraa dhalaan narratti haasayaa turtanii bultii namaa keessa seente naan jechaa turtanii bultii namaa maalii goote naan jechaa turtanii waan hunda Rabbiin nama godha isiniin jechaa ture ani. Tamaam. Har'a isin irraaffattaniiti waan san jechuudha. Har'a Rabbiin waan san nama hin godhuu jettanii akka keessanii murteessitanii dalagaa abbaatii jettanii akkasin na arrabsaa turtan dhiiraa dhalaa. Har'a maaltu ilmoo si gachisiisee manaa si baase ree? Maaltu saahiba jaarsa keetii lubbuu kaleessa teettanii waliin na arrabsitanii jala olii gadi si oofe ree? Hin qaanfattu? Eeybi miti? Sirraan fokkatu? Sheemiidha wallaahi lazim. Sa'id atillee Osoo isaanuu eybii sanillee qabaatanii Rabbiin maal jedha Rabbiin subhaanallah man sataral mu'miniina satarallahu ilaa yawmil qiyaamaa jedha. Namticha jiruu duniyaa irratti eybii nama tokkoo nama muslimaa tokko sattare an guyyaa qiyaamaa isa sattaraa jedha subhaanallahi rabbil aalamiin. Hardha ati kalee eybii dubartii biraa eybii jaartii namaa haasoyta hardha eybii jaartii teetii ol baatee haasoyta. Sirraa hin fokkatu? Sheemiin sin qabu ati gizee takka hin qaanfattu? Akkami sheemiin sin qabne? Haadha mana keetiiti. Haadha ilmaan keetiiti. Yooma isiin eybii qabaattee, yooma isiin badii qabaattee isii sattaruu qabda malee ati akkamitti haasa'e akkanaa kana haasoyta? Haasoyni akkanaa kun eessaa si dhufe immoo? Mee eessarraa si burqe haasoyni akkanaa kun? Kalee isiinillee innillee guutuun isaanii jechuudha. Badduun sa'aadaadha. Sa'aadamarraa haasayan ol bayanii. Har'a hoo ofii walirraa haasa'uu walitti gayyaa'an kaa saahibummaa walitti deebi'anii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi maqaallee maqaa nun arrabsiisinaa yaa akhi. Maqaa nun balleessinaa. Wanni akkanaa eeybii guddaadha. Qaanfadhaa yaa akhi. Silaa waa qaanfatuu hin beeytani subhaanallah. Namni yoo isin jalaa gale isin nama Uff. Dubbiin tun yoo dubbanne nurraa bareeddii nurraan bareedduu jettanii osoo hin laallatin dubbii takka hin dubbatinaa. Osoo hin hubatin hin gugatin jette Oromoo. Leesh hin obsiniif. Sokkitee jaartii tee haga miidiyaa irratti ol baatee irraa haasoytu. Leesh obsitee fi teettee. Hanga namichi isiin itti sokkite sun sii galchuu maan eegin. Haga abdii akkana narra dalage. Abdi jaartii tiyya manaa baase. Abdiin sun bara saahiba kee kalee ka lubbuu waliin jettan sani hin dagattee? Abdi istaahilatis baga siin ga'e siin jedha. Tamam saadaan nutti gammaddee akkana haasoytillee osoo naan hin jedhin dalagaa teessan tokko na haasoysisee har'a. Tamam silaa haasa'uullee hin fedhu isinii waliin wal madaaluullee hin fedhu isinii wajjiinillee haasa'a guddaa haasa'uu hin fedhu ganaa silaa. Wanni waan kana har'a na haasoysiise isinumaan ajaa'ibeeyyuu isin taazzabeeyyuu wallahi anummaan tunuu isin taazzabee isinin jedha. Kanaaf kaa namni bultii namaa diigu yoomillee innillee diigamu malee hin hafu. Namni shiraan dubbii xaxee olii gad deemee nama diigu ni diigama yoomillee. Ka hafellee gara dhawaatuma isin martuu tara taraa eeggadhaa walii dhufaa. Akkasumatti isinii dhufa. Taraan. Rabbiin wanni inni dalagu dalagaan Rabbii waan akkanaa tana laal. Haqa tiiysa Rabbal Aalamiin namaa miti waan afaaniin itti himanii afaaniin sobanii miti Rabbi. Waan afaan tolfatanii itti kijibanii miti Rabbi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Amma isii manaa ari'eeti hin fuudhaa an adda taa'uu hin danda'u. Hin fuudhaa wayiteettu hin qaanfattu xiqqash. Taati fuutu san bar sii jaartii taati malee ilmaan tanaa haadhan taatu bar. Sirraan fokkatu Sayid. Yoo isiin qaxxettee manatti hin galle atin fuuta dhugaadha. Ati jiruu ho'ituu barbaadde. Ilmaan isii sana hoo yeetaamessuu feetaa? Maal jechuu barbaaddeeti Sa'id? Ilmaan isii sun hoo maal yaaddeefi ilmaan isii sanii hoo? Tamaam isin ummata safuu hin beekne. Mush rabbiin beekoo miti isin safuu keessanuu safuu aadaa teessan ta Oromootu wallaaltanii jirtan. Safuu keessaa baatanii jirtan. Safuu keessatti deebi'aa. Oromoon safuu qabdi. Jaartii ufii nama biraa gabbaatee sokkinaan fuudhuuf fiiguun maali? Fuutanuu kabajaan hin horattanii. Miidiyaa irratti irraa haasoytanii mistira jaartii keessanichi irratti ol baatanii dubbattanii. Maaliif isin barbaachise garuu haalli akkanaa hoo? Maaliif akka ta'e ani hin beeku wallahi keessan kun naan galle. Awwal shee bultiin saahibni baay'annaan bultiin bultiin taatu. Awwal shee saahibni waahee jaartii ofii saahibaan mari'annaan bultiin bultiin taatu. Bultii ka qabachuu beeku abbaa tokkicha. Sammuu ofiitiin itti haa mari'atu. Haadha waa'ee bultii ofii haadha abbaa ofiitiin mari'atu hin qabu isiilleen innillee. Dandayan uf lamaanii waliin mari'atu. Dadhaban. Yoo dadhaban. Tamaam. Saahiba saahiba jettanii saahiba biyyi tanaa kijibaa saahiba si wajjin nyaatee si nyaatu wajjin mistira kee mistira jaartii teetii itti himtee ittiin hin mari'atin. Mistira jaartii teetii qilleensa irratti ol hin bahin. Mistira jaartii teetii haadha ilmaan keetii ta horoomaaf qabdu. Ilmaan isii gannaysiiftee waan biraan haasiin achirratti ol baatee. Jaartii tee jechuun kafana keeti. Jaartii tee jechuun waan boodii kee caala sitti aanaati. Jaartii teeti jechuun nama haadha abbaa keetirra sitti aanu. Jaartii teeti jechuun satrii teeti. Akkam isin jaartii teessan irraa ol baatanii miidiyaa irratti haasa'uun akkamitti isin gammachiisa? Maaliif isin dhufe wanni akkanaa hoo? Isinitti himan isin hin galin? Astaghfirullah al-azim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ani hin beeku keessan kana. Hayyee boru guruppii walirra dhadhuuti jaalalleewwan kee ka biraa har'a hayyaa abdiin hamaadha abdiin irraa haasa'u jirta. Abdiin hamaa ta'e har'a nama jaartii ta'e si jalaa baase ta'e abdiin. Nam mee sanuu dubbii piraankii fa'aa akkamitti piraankii waan piraankii fa'aa waan qonnagarii gootee akkamitti haasa'u ta'e. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbi isin haa qajeelchu wallah. Qajeeluma Rabbii isinii kadhadha. Amma tana teessan tun na dhibdee jirti. Qajeeluma Rabbii isinii kadhadha. Garuu kanaaf daawwattoota kiyya itti gammaddeeti waan kana haasoyti sa'aadaan naan hin jedhina. Itti gammadeeti miti ani. Diiggaa namaatti ittiin yoomillee har'allee borullee ittiin gammadu. Isaan warri itti harka dhawatu. Warri gammachuu bultii namaa diiguuf hin diigaa miti hin diiga jedhee harka dha'u haa gammadu malee ani wanni akkanaa nan gammachiistu. Keessattuu mee dhiisi jaartiin yoo ilmoo walitti hin qabaanne mush mushkilaa aadi haaddi deemani. Garuu namni ilmaan walitti qabu. Inni dhugaadha dhiira ta fedhe wajji jiraatu danda'a. Ta fedhe wajji nooruu danda'a. Ta fedhe wajji gammaduu danda'a. Haati buddeenaa haguma feete taatee haguma feete taatee ana haa taatu mataa kiyya obboleeyyan kiyya. Ilmoo ofiin dhalin saniif akka haadhaa san ta'uu hin dandeettu. Kijiba Rabbi jibbe kun yoomillee. Tamam. Waan kana hunda osoo beeynu maa wal soba nam? Maa wal kijiba nam? Ati jiruu teetiif laallatte isiin kalee si biraa gabbaate aartee waan ati jetteeniif cinqii ati isii cinqiteef. Waan ati isin cinqite saniif jecha manaa baate. Hayyee isiin manaa baate guyyaa 2 ooltee hin bultu? Yoo isiin manatti ol hin deebi'in nin fuudhaawii. Akkam fuuni kun basiixa akkanuma safaaxaa isinitti ta'esi. Akkami fuutaayyuu? Barbaaddee isii san waan itti balleessite badii isii san dhiifama gaafattee galfachuu qabda jaartii teeti haadha ilmaan keetiiti. Yoo isin sinuu nama siin taane iyyuu taate ilmaan teessanii jecha quuqamtee jechuudha. Biyya namaati bar. Itti dayfitee guddisu jirta itti dayfitee guddisu jirti bar ilmaan taate. Ta biraattu taate amma fuudha jettu tanatu akka gorsaatti siin jechu jira waan kana sayid. Ta biraa ta ati alaa itti ol fiddu sun sii waa gooti malee ilmaan sanii waan gootu. Qunceen muka tokkoo jedhan tokkorraa quncistee yoo feete fiddee tokkorra maxxansitee itti hin maxxantu osoo waan feete taate. Kun waan beeytee wallaalee jechuudha. Taa ammoo saftanii jirtanii. Safinaa ta'a. Safuu keessaa baatanii jirtanii. Aadaa keessaa baatanii jirtanii. Waan silaa afaan namaan dubbanne hunda dubbataa jirtanii. Waan silaa namarraa dubbachuun hin malle hunda dubbattanii nama dubbachiisaa jirtanii. Gad taa'aa. Zambii keessa illee nama naqu jirtanii. Gad taa'aa. Tamaam. Maaliif isin barbaachisa wanni akkanaa kun? Haasofni akkanaa maalirraa maaliif isin barbaachisaa? Maaliif isin barbaachisa? Akkas inni irraa haasoytan, iyyitan, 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 ani isinii dhiisee jedhe, ani isinii dhiisee gurbaa. Tamaam. Aslan dhiirti ajaja saahibaatiin jaartii ufii bulfattu hin jirtu namummaa keessa. Namummaa keessaa baatee jirti. Isin kaayoo saahibummaa kana osoo lafa keettanii jiruu teessanii fi bultii teessan qabattanii irra dasna jedhaan. Ganaa akkanuma wal jalaa wal diigaa deemuu deemtanii akkamiraa kaayoon teessan? Mee waan akkamiiti? Maal yaaddan? Yaadni keessan kun maali? Naan galle. Naan galle wallaahi, Rabbi isin haa qajeelchu isiniin jedha. Yaa obboleeyyan kiyyaa, qajeeluma Rabbi isin haa qajeelchuu isiniin jedha. Garuu sirriin jirtanii, waan akkanaa kana dhaabaa. Awwal shee saahiba jechuun. Saahiba jechuun os yoo ati jaartiin wal loltee, nama si arrabsee si lolatee diiggaa bultii teetii san si dhoorgee si ijaaru saahiba jechuun saahiba dhugaati ka ati jettee qabachuu qabdu. Ka dhalaallee ka dhiiraallee. Ana yoo taate duruu saahiba hin qabu. Saahiba illee hin barbaadu ani. Saahibni kiyya Rabbil Aalamiina. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Qabaachuus hin fedhu saahiba. Saahiba biyya namaa kana qabaachuu hin fedhu. Tamaam. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyyaa isin jedha, har'a Sa'adaan maaliif dhuftee waan akkanaallee haasoyti naan jedhinaa fi daawwattoota kiyya, na hoffolchaa isiniin jedha. Na hoffolchaa, dhiifamallee narraa tayaa, dhiifama guddaa isin gaafadha. Dubbiin tun laalee, viidiyoo san giseen laalee na aarsite, wallaahi lazim. Na aarsite. Bultiin sila bultiin tun akkam taatee jechuutu natti dhaga'ame. Har'a miskiintittiin waan taateyyuu taate aartee manaa baate. Namni jaarsa jaartiin gisee wal dhabdee gabbahuu yoo aare gabbahee aara buufatu waan jiraatu. Kalaas jaartii fiitiin illee wal dhabanii jennaan miidiyaa irra bahuudha. Jaartii ofiitiin illee wal dhabanii jennaan kalaas waa'ee isii saahiba waliin waan biraa akkana jedhanii irraa haasa'uudha. Ni barbaachisaa wanni akkanaa? Kafana ofii namni akkamitti kafana ofii akkamitti namni? Obboleeyyan kiyya, ani uummata akka arrabni keessan an zambii narraa dhiqa malee uummata akka illee nan godhu, homaallee narraan buusu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, waan tokko yoo agartan waan nama arrabsu.